Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota qaqqaalii, akkam nagaa keessanii, fayyaa nu qabdanii jirtanii isinii jecha, har'aan tana Roozaa maal isinii qabatte, kuulanii maal isinii qabatte dhuftee yaada jiru, mee yaada babbareedaa hordoftoota keenya biraan dafii nu gahi. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkuma kuulaniin jettee, yeroo baay'ee, yeroo hedduu Roozaa maalirra geette nyaan jedhaa jedhanii jechuu jiranii waa'ee forosiisan Waa'ee jechuudha. porosisii, okay. Sanii Komantii jala sii barreessaa jiran. Naa barreessanii, ijoolleen keessaa viidiyoo gannuu dhiisii waan irra geette, Roozaa maal jal'istaa deemuu barbaannaa naan jechutti warri jirtanii, ani hin cal'isnee, wayi viidiyoo kana tokko bichaa waraabu, wayi viidiyoo yeroo hunda waraabuu natti tolaare, saniif malee ani hin cal'ifne. Waan hundaa isin biraan ga'uuf kunoo amma dhufeetiin jira jedhama. Dhufnee jirra. Dhufneetiin jira jechuudha. Akkasii jechuun hordoftoota keenya qaqqaalii kabajamoodha. Warra isin jaalannu, warra isin kabajan, hundi keenyaa isin jaalanna, isin kabajana, onnee irraa jaalatti teenya ta burqite qilleensarraan haa isin geessu jecha dhugaadha. Kuula Roozaan jechuudha. Ifumaa fi kuulanii Roozaa isin jaalatu kanarra laalinaadha. Roozaan jechuudha, akkuma isin jettetti dhugaadha. Namni kun gisee waan takka eegale bikkanaaf mijooytu, bikkanaaf mijooytu san viidiyoo maruu ni danda'a. Bikkanaaf hin mijooyne immoo viidiyoo maru. Bikka viidiyoo ni martaa hin martu wajjin deemnee, akkuma amma dura isinii marratti isaan ni seenan, an alatti maraa ture gaafa san jechuudha. Akkasumatti jechuudha, bikka takka takka hin hayyamu, bilbilumaa ol qabu takka immoo kaameeraa ol qabdee waraabuu hin danda'amu. Akkatti waraabuu dhabnee jechuu busy taane, ammas dalagaan nutti heddummaate, asichi fiiguu jirra. Saniif busy taane isinirraa dhabamne malee, nuti guyyarraa sakandiirraa viidiyoo isinii gadhiisne nutti tola, wallaahi laazimin isinin jaa. Maaliif jennaan, viidiyoo hedduu waraabnee talafaa qabnu jira. Garuu busy taanee edit goonee gadhiisuu gamanaa gamanaa dalagaaf nutti heddummaate. Akkuma isin jennetti, anis dalagaa biroo huccuu aadaa kana eegallee jirra. Akkuma agartan jechuudha, huccuu aadaa sana sichi erguu jirra, kiisha makaddaa waan adda addaa ergaa jirra biyya adda addaa jechuudha. Saniif busy taane, ani Roozaanis dhuftee anaa hojii busy taate jechuudha. Saniif irra hin laalina. Roozaan jechuudha, guyyarraa silaa taate viidiyoo isiniif gadhiisti, garuu busy taate. Busy jechuun akka afaan Oromootti mashkuula, mashkuulli miti, afaan Arabaati. Dalagatti, hojitti jechuudha. Hojitti Maal taate hin beeku. Anillee hin beeku. Akkasii warri biyya arabaa jirtan isiniif gala, warri biyya keessa jirtan illee niif galaaf jeetii yaada. Akkasaniif dhabamnee, hordoftoota keenya warri isin jaalan, warri isin kabajan, hundi keessanuu, warri processii eegaluu feetan, warri na bilbilaa jirtan, warri isin bilbilaa jirtan, warri obsa bilbilaa obsaan nu jalaan kaasuu, obsaan maal ta'e warri jettan, obsaa maaliif kijibaanii mataa dhukkubsan? Takkaffaa ni deemna akka irra qophooyee maallaqa finni jaaniiti, akkanumas sagalee kaanii fi mataa dhukkubsanii kan jalaa kaasu wallaalee ni kaasuu, nama tokko hin agarree illee, amma keetirra beeyse, keetirra beeyse, kabanii beeyse guutuun dhufaniitu mana kijibanii gizuu mana dabarfatanii, an dalagaati jirraa dhabee dhaabbadheeti, isaan sagalee galgalaa ganama dhageeffachaa bulaa jeeti busy ta'eenis jechuudha. Saniifuu warri dhugaan deemtan obsaarra yoo dawwaltanis, anarra yoo dawwaltanis, isiirra yoo dawwaltanis, hundi keenya nu harkattan. Garuu loo samahtuu dhiifamaa wajjin jechuudha, wanni isinii dhaamu barbaada. Maaliif, namni kun dalagaa mataa isaatii fi mataa isaa busy ta'a. San waan ta'eef jechuudha, yoo isin dawwaltanii bakka san deemuu barbaadan taate, akka Roozaatti koottaa chak jaati eegaladha, koottaa processuu keessan. Na achi teessanii gizee nama gubdanii biyya adda addaatti dawwaltanii maarree inni jira, akkasni ni jira hin jeena. Maaliif jennaan beektan, dhugaa taanaan dawwaltanii ni jira, ni jira, akkan hayyee fixannee jira, maallaqa ergaa. Maaliif jennaan, nuti waan hin jirre miidiyaa irra baanee hin haasofnu, maqaa keenyaaf duunaa jechuudha. Maqaan keenya kun nu dura deema malee nu booda hin deemu. Maqaa keenya if dura hin ajjeefnu jechuudha. Waan hin jirre hin baasnu. Kijibaan akka nurraa nyaatanii, kijibaan Finfinnee nu fidanii, kijibaan wanni akkasii hin jiru. Roozaan dhugaan eegaltee jirti. Roozaan waan yuutuuba qabduuf dirqama waan san isinii waraabdee guyya guyya isinii gadhiisuu feeti. Garuu busy taate dalagaa birootii sirra kutte, saniif dhabamne malee waan birootii mitiin isiniin jaa. Warri nu mufattanii jirtan, warri haasoo keenya keessa mufattan, nu of kolchaa, dhiifama nurraa ta'a isiniin jecha, wanni arraan ta'e. Baran tokko tokko ni boontanii, ni jalaan kaastanii, jalaan kaastanii. Sanii wallaahi nama 100 bilbilama lakkoofsa 10 irratti akkasii. Nama 100 dawwala. Ana amma hojiin eegale, hojii isaa irratti huccuu aadaatiin fadhaa achi nu erguu dandeessaa, huccuu aadaatiin fadhaa warra keenya surprise biyya nu geessuu ni dandeessaa. Warra kanaan adda guuree, kaan adda guuree, kaan adda guuree, mataa shirna jeeti kan hin godhuuf kan hin dhiisutti wallaalee, xiqqishumee hafuuraan fudhadhaa hojee, wallaahi laazim dhiisee jechuu, amma dhiyoo tana sagalumaa guutuun laalutti hin jiru. Maaliif jennaan, busyn ta'e dalagaa asiichi fiigeetiin waa hedduutti busy ta'a. Biyya keessa namni jiru warra keetti busy taataa, maatii keetti busy taataa, ifi busy taataa, if laaluu qabdaa isinii galee. San waan ta'eef jechuudha, saniif isinirraa banne malee waan biroo isinitti fakkaate. Warra isin jaalan, nuti onni irraa isin jaalan, waan qabnurraa bar ta dalagu jirrurraa, ta dalagu jirraa irraa murree isiniif afaan kaa'u feenaa barnuti. Maaliif jennaan, waan dalaynu, waan deemnu, bika seennu, bika teenyu guutuu isin agarsiisuu feena. Garuu nuuf yoo mijaa'eedha san. Yoo nuuf hin mijaa'in nurra laaluu hin qabdan. Processa isiin eegaltee jirti. Inshaallah hanga xiqqaafee fi waan takka takka viidiyoo irratti waan gizee huccuu bitattu, gizee maal jettu, gizee asichi deemtu viidiyoo xiqqa xiqqeessee maruutti jirti. Isinii mareetti Isinii marree jirti. Garuu maali beektanii, wanna kana yeroo baay'ee Roozaa akkam goote irra geette naan jettan, ani yeroo takka qofa naaf alhamdulillah xumuradheetiin jira. Xumurtee. Kanaaf busy ta'e hin harkitii kulan jechuudha. Ani xumuradheetiin jira, Rabbiin kiyya galanni haa gayu, amma qoqophaayuu qofa naafee. Qoqophooyitee akkasumatti jechuudha, qoqophooyitee biyya adda addaa Oromiyaa tana naga jechuudha. Biyya keessa deddeebi'ee warra isii dhayxee, warra keenya dhayxee, biyya hunda waliin gaggeessee, salaam Oromiyaa akkam jirte jetteen irra deddeemtee, biyya hunda eega salaam jetteen booda nagaatti jettee ana faa boorsaa keessa na kaadhu jechuu jiraan beekaa. Hordoftoota keenya, boorsaa keessa akka na kaattu naaf dhaamaadha. Lammaffaa immoo gisee biyya san dhayxee yaa wayil wayil ishee irraanfattee sin dhiisuu. Ayyooyin akka godhu dhabe, birrii si ergaan jeen. Birrii si ergaa. Nyaattaan jeen firii nyaataa taatee. 200 si Birrii ergaa. tun finasanti. Ameerikaa ta'anii silaa birriin akkamitti namatti hin seenne jettanii yaaddanii. Doolaara 200 si ergaa jette baatirraa. Baatirraa 200 na biratti xiqqaadha yookaan siif jecha. Anaaf jecha doolaara 1000 fa'a. Osoo guyyaraan doolaara 5000 argadhe 1000 sii kenna ji'aan jechuudha. Yoo danda'e immoo si baasu, akkasuma nama bakka osoo danda'e isin guutuu keessa wantoota keessa illee isin baasa, garuu kuulanii jalqaba baasa. Ani jalqaba isinitti aananiiti. Akkasii kanaafuu kanaafiin badee an xumuradhe jira, alhamdulillah, Rabbii kiyya galanni. Roosaa irra laallattanii warri dhufuu barbaaddan dhuftanii deemuu ni barbaaddan. Inshallah. Ati maaliif hin eegallee yoo jettanii na ka'ee gaafattan taate, anis hojii mataa kiyyaa takka karoora mataa kiyyaatiin qaba. Waan mataa kiyyaa takka itti yaadee ilmi namaa lafaa ka'ee ni processa isiin eegalteef ani eegaluu hin Eegaluu hin qabu. danda'u. Maaliif jennaan ni beektanii, maaliif ilmi namaa waan yaaduun beeka. Waan ilmi namaa yaadu ati eegalte, ati maaliif jalaaf ta'a, isiin akkasi baastu maaliif barbaadde, karoora mataa kiyyaa, yaada mataa kiyyaatiin qaba. Mumkin biyya keessa taa'uun Yookaan deemu yookaan isin sununa as fa'a deemuuf ammatti maaltu beekama. Saniifuu karoora mataa keetii waan jettu takkaa jira saniifi jechuudha. Inshaallah isiin moo nagayaan geessineeti yoo Rabbi jedhee geelee akka isii isii cinatti yoo isin jiraattes qilleensumarraa biyyumarraa wal dubbisne Hin jechuudha. dhabamu, namni achi hin dhabamu inshallah, haguma wal barannuuf malee namni achi hin dhabamu jechuudha. Achi hin dhabamu, geelee biroo laallachuudhaaf. Haga sanii qullaa hin taare. Haga ati dhuftu. Kophaa wayiin taa'uun taatii miti. Eeyyuu, hordoftoota keenya qaqqaalii jechuudha. Sababa saniif bannee isinirraa babbarakannee, akkana barakannee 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 bannee jechuudha. Gisee isin dhufne akkana fataa isin goonee, isin bu'aarsine, kofallee taphannee shaashaa isin goone jechuudha. Maaliif jennaan nuti kun jechuun hedduu isin jaaladha. Waa isii waan ani innaa jaalatee san jechuun nyaataan afaanii qabu bara akaakunii fuudhee warraan isinii kaa'u. Warraan bikkaan deemu achiin jira. Ana qofa Asiin jaalanne osoo. Ani moo isaan moo jaalala isaanii akkaan itti ibsuuf hin qabu. Hordoftoota kiyya moo wayii bari isin Anillee akkasuma isin jaaladha. Onnarraa. Maaliif isin yoo hin jiraanne nuti hin jiraannu. Hin jirru wallaahi. Maaliif isin warri nu jajjabeessu commentiidhaan yoo waan takka badaa dalagne, yoo wanni takka nuuf hin taane, yoo satirii keenya cabsine, wanni akkasii san isin irra Nama hedduu YouTubeii kanarraan barannee waa meeqa walii godhuu jirra, waa meeqa walii waa meeqa ta'uu jiran. YouTubeii jechuun nama hedduu wal si agarsiisa, nama hedduu Nama wal si obbolummaa obboleeyyan si fida jechuudha. Maaliif jechuun obboleeyyan koo hojii dhalatee miti, amaanaa fi Roozaan haadha takkaa miti, waliin hin dhalanne, garuu akka obboleeyyan warraan hojii dhaladherra warra isii ta'e hojii dhaladhee hin dhiyaataa jechuudha. Sinii galee saniifuu obboleeyyan qaqqaalii warra hojii dhalanne, warra hojii guddanne caalaa warra akkanatti qilleensarraa wal baratte akka obboleeyyanii wal jabeeffattu jira jechuudha. Saniifuu YouTubeiin kun qilleensarra bahuun waa hedduu wal si barsiisa. Fira kee ka dur, fira kee ka du'e, ka jiru, ka yaada, ka hedduu si yaadachiisa. Online irra bahuun, shabakaa irra bahuun, namaa hojii wal barachuun hedduu gaariidha. Nuti hedduu isin hojii wal barannee akkana fataa isin goona, isin eessa jirtan jettanii kan nu daawwattanii. Saniifuu keessaafuu biyya keessa dhufanii gaafa biyya keessa gise gabbuute, gaafa sana biyya adda addaa gise dhaqxe isin mammaramanii sitti tola jechuudha. Akkasii hordoftoota keenya, mee waan jettu yoo qabaatte. Amma waan jiruun hin jiru. Wanti barbaaddan Roozaa ani xumuradhe jira. Mara carraa tokko qofa naa hafee, hanga sanii qoqophaayuun fedha. Biyya hunda akkuma kulan jette deddeemuun barbaada. Kanaafuu warri hin eegallaa, hin deemuu barbaanna jettan, karama nagahaatiin koottaa, asumaa gahaa, ijaanuu harka yoo isin hin ta'in nuttu birrii isinirraa kafalaa kan dhuftanii fi deebitanii koottaa laalaa deebi'a. Finfinnee koottaa. Finfinnee koottaa. Boolee Mikaa'el. Koottaatiin akkasitti godhan ilaalanii haa deebi'anii beeka kasaaraa kennaanuu koottaa bee dubbii dhugaa fi dharaa yoo addaan baafatanii addaan baafatanii nama nu dhiyaaturraa, nama nutti hin dhiyaannerraa koottaadha, harkaadha isii irratti eegaa gartan booda eegas booda isiin eegaluu hin dandeessanii. Kunoo isiin alhamdulillah rabbil alamin jabeenya Rabbiitiin xumurattee jirti. Egaa kan qabta gageessa eegaa baalarraa ol dhufte. Egaa xiqqishuma kan ani maaliif hiree waraqaa kan isaan warri illee ani warri bira dalagullee na qarqaaranii. Ani ammoo Eh, Jala jaraatti Jala maallaqa jala, kannitiif Mallaqa anoo fakkeenyaaf mallaqa guddaa akka dafee xumuramu mallaqa guddaa kenneefii jira. Xumurameetiin hin jira. Kanaafuyyuu nagaa haa jennuuni viidiyoo isin biraan ga'a. Viidiyoo isin biraan keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Nun nifatinaa jecha Roozaa waan biraatiif hin banne, viidiyoo gadi maa nun dhisin jettan kanaaf mishkuula ta'e malee an xumuradhee jira. Warri baafachuu barbaadan koottaa heloo jedha, lakkoofsa kenna jala jira. Akkasii nageen nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ciao.